Jilli kantiibaa bulchiinsa magaalaa Dirre Dawaa obbo Kadir Jawaariin durfamu hojiilee misoomaa magaalaa Finfinnee keessatti hojjetaman daawwateera. Daawwannaa kanaan giddugala gabaa lammii kuraa oomishaaleen qonnaa itti gurguraman, misooma magariisaa daandii qarqaraa, giddugala soorata tasfaa biraanii fi warshaa buddeenaa kan daawwatame yoo ta'u, kutaa bulchiinsa magaalaa Aqaaqii Qaalittiitti ammoo giddugala leenjii fi dandamachiisa dubartootaa daawwatameera. Jilichi yaadannoo injifannoo Adaawaas daawwateera. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Dirre Dawaa obbo Kadir Jawaar hojiileen magaalaa Finfinnee keessatti hojjetamaa jiran namarratti xiyyeeffachuun kanneen hojjetaman sababa ta'eef kun fuuldura Itoophiyaaf bu'aa kan buusudha jedhan. Bulchiinsi Finfinnee hogganoonni wanni irratti hojjetamaa jiran hawaasa irratti, namummaa irratti, qaroomina sammuudhaa cimsuu irratti, boruu hegeree biyya tanaatiif nama muree murteessuu irratti hojjetamaa jira. Kana jechuun daa'imman nyaachisuu wajji wal qabatee akkasumatti illee mana barumsaa warra harka qalleeyyitii laallee jirra, warra dandeettii manaatillee hin qabne ijaaruudhaan abbootii qabeenyaa mari'achiisuudhaan iddoo san laallee jirra. Iddoo warra harka qalleeyyitii ganamaas cirii fi laaqana ta'anii achirratti warra nyaatu jira, faxaraa fi laaqana jennaani isaanillee agarree jira. Warra miidhaa qaamaa qabu, warra deeggarsa fedhu, warra gargaarsa mootummaatis hawaasaatis fedhu agarree kun hedduu namatti tola. Kana baay'ee akka bulchiinsaatti nutis waan itti gammanne. Hirmaattonni daawwannichaas hojii magaalaa Finfinnee keessatti hojjetamaa jiru kan isaan boonsee ta'uu himan. Magaalli Finfinnee hojii baay'ee hojjechaa akka jirtan agarree jirra. Keessattuu bu'uuraalee misoomaa babal'isuu keessatti bu'uuraalee misoomaa hojjetaman kun yeroo gabaabaa keessatti haalli gaggeessummaan piroojektootaa itti gaggeeffamaa jiru baay'ee nama dinqisiisa. Magaalaan Finfinnee adeemsa misoomaa hedduu bal'aadhaa fi guddaa ta'e dabreetis bifa saffisaa ta'eenii fi uummata bal'aa hirmaachiseen deemaa jiraachuu isiidhaa harkaatti jirra. Akkaataan iddoolee magariisa itti qabanii fi uummata dhabeellan adda addaa ittiin hirmaachisaa hojjechaa jiran jiddugaloota gabaa adda addaatis hojjechuudhaan sanbiraas dabree gamoolee akkanaa kana kan akka biyyaa qofatti osoo hin taane akka riijina baha Afrikaadhaattis isa jalqabaa ta'e hojjechaadhaati jirti. Kun egaa akkuma Dirree Dhawaa qofatti osoo hin taane akkuma biyyaattuu fakkeenyummaa guddaa keessa jira jechuudha. Kanaan dura muuxannoo qooddachuuf magaalonni biyya keenyaa biyya alaa deemaa turan kan jedhan daawwattootni kunneen bulchiinsi magaalaa Dirre Dawaa magaalaa Finfinnee irraa muuxannoo bal'aa kan qooddate ta'uu ibsan. Biyya ala Itoophiyaan ala baanee muuxannoo barbaadu osoo hin ta'in Itoophiyaa keessatti Finfinneen dabalatee magaalonni gurguddoon hojii boonsaa hojjetaa jiran. If jala laallee hujuma Itoophiyaa keessa hojjetamaa jiru kana fuunee muuxannoo kana qindeessinee hojii jijjiirree waan ala baanee Itoophiyaa ala barbaannu san asitti addunyaan akka dhuftee nurraa muuxannoo fudhattu godhuu ni dandeenya. Kanaaf ammoo tokkummaan hoggansaa waan hundarra murteessa. Magaalaan Dirree Dhawaatis Finfinneetti aantee magaalaa federaalaa ta'uu ni beekamti. Saniifuu akka Itoophiyaatti magaalaa dura jirtu Finfinnee ta'uu ni beekama. Itti aanee sadarkaa lammaffaarratti ammoo magaalaa yaamamu jiraachuu qabdi. Saniifuu kabajamoo kantiibaa keenyaan tiimni durfamu as dhufee waan asirraa arganne giriinariidhaanis taate piroojeektiilee garaagaraa faayidaa namaa wajji wal qabatee kan hojjetamuu qabu, harka qalleeyyii kan gargaaruu danda'u kan kanarratti pilaan goone gabbuunee hojjechuudhaaf waan barbaachisu hunda asirraa fudhannee jirra jechuudha. Kantiibaan bulchiinsa magaalaa Dirre Dawaa obbo Kadir Jawaar hojiileen magaalaa Finfinnee keessatti hojjetaman kutannoo fi qindoomina hooggansa magaalattii kan agarsiisu ta'uu ibsan. Kun kutannoo hooggansaatti agarsiisa. Maaliif kutannoo qabaachuu isaaniitiin torbee guutuu fi sa'aatii 24 hojjechaa jiranii har'allee sanbata guddaadha yookaanis dilbata jennaanii akka keenyatti immoo alhada jennaan. Hojii kana yeroo hojii fakkaataa hoogganoonni waajjiraatis akkasumatti illee hojjettoonni hundinuu achi keessatti argaman akka bulchiinsatti nutis waa hedduu muuxannoo irraa fudhanne wanni hedduu galatoomaa jechuu barbaannu keessaafuu kallattii muummichi ministeeraatis hojii inni kallattii kanneen hojjetamu wajji wal qabatee kabajamtuun aadde Adaanech kantiibaan magaalaa Finfinnee guutumaa guutuutti hojii isiitii fi koree isiitii hojii hojjetu maqaa kiyyaa fi maqaa bulchiinsaatiinis galatoomfachuun fedha.